Keeboor Multimedia Production. الحمد لله الذي قهر عباده بالموت وأذل رقاب أهل الجبروت، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ألوهيته وفي صفاته وفي أسمائه وأقواله وأفعاله، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله الهادي إلى صراط المستقيم، أرسله الله رحمة للعالمين فأظهر به الحق وأباد الفساد، وصلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأحزابه وأئمة الهدى كلهم أجمعين. أما بعد، أبلوان كيا شريعة إسلاما كيستي إيماني مرتساد، إيماني أركان قبا، بؤرالي جهن قبا، بؤرالي جهن كيسا توكو قيا آخراتي أمنو جدم. Guyyaan akhiraa kun guyyaa gaafa asii ganda duniyaa kanaa godaannurraa kaasee haga jidduu gabrootaatitti murtiin kennamu hunda isaa ibtidaa'ni guyyaa qiyaamaa guyyaa ammoo akhiraa jedhamu du'arraa kaasee haga dhuma isaa guyyaa boodaa jedhee Rabbiin isa yaame. Kanaaf kanatti imaana jahan keessaa tokko guyyaa kanatti amanuudha. Namni kanatti hin amanin guyyaa kana kijibsiise akkuma Rabbiin reef Qur'aana keessatti dubbate faqad dalla dalaalan baciida, jallinna karaa haqaa irraa fagoo ta'e jallatee jiraa jedha Rabbiin. Namni gartee eeganaa laal dubbii kanaa itti amanuu dhabe jallatee jira jedha. Inni kun hoo maal maal uf keessaa qaba? Guyyaan kun guyyaa guddaa ta'uu wajjiin wanti isa keessa jirus guyyaa guddaa ta'uu wajjiin maal uf keessaa qaba? Akkuma jennu tokkoo tokkoo keenna du'aan gaafa asirraa nu galchee ganda aakhiraati jedhamee namni hunduu itti galee Rabbiin na kaasa qabrii keessan na gaafata jedhee itti amanuu danda'uudha. Ka ammoo waliigalaattu jira. Isa keessaa waan guyyaa sanniin ibsu guyyaa qiyaamaatiif waan fuuldura ta'ee isa dura dhufu tokko keessaa dubbanna. فإنه النفخ في الصور، طرمبا keessatti afuuffiin godhamu heera islaamaatiif aqiidaa islaamaa keessatti maali waan jedhu san gosuma ahwaala guyyaa qiyaamaa keessaa kalaallu ta'a. Ummanni islaamaa ahlu sunnati wal jamaa'aan imaana guyyaa akiraa keessaa waan isa keessa argamu qabxii kanarratti kan dubbatan ta'uu isaati. Ufirraa kaasaniitii miti waan Rabbiif rasuula Rabbii irraa ragga'e kallatti qulqulluudhaan qabataniiti. Rabbiin Qur'aana keessatti akkuma reef tuyne ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. نمني قويا آخر أكنا كجيب سيسي ملائكان هنجر تجيتشو جملة وتفصيلا ولي قلا في أدى أدان اللي أكا ربي في رسولي كاين سنتي هنجر تجيتشو تي كان أمني أنبيوني كما دبتوكو كما دقدمي أفور نبيين kun haqaan ergame haqa dubbate jechutti kan amanne akkasuma ammallee guyyaa akhiraa isa jennu ka jalqabni isaa asii ka'iinsaa du'aan ta'u yoo dhuunfaa jenne yoo waliigalaa qiyaamaan ooftee ganda kanarraa aalama aakhiraatitti nama ooftii kana kallattii kanaan kan amanne faqad dalla dalaalan baciida, ifnana haqaa irraa gara dukkana kiiloomeetirii baay'ee deemsisuu keessatti kufee jiraa jedha. Awwalli guyyaa gartanii qiyaamaa, guyyaa guddicha waliigalaa jennu san, maaliin argama? Akka aqiidaa Islaamaa keessatti maaliin beeyna, maaliin hubanna yoo jen, waan hadiisaaf Qur'aana irraa qulqullaa'ee lafa taa'e kana mammamsiifne tahuu isaati. وإن من أول أحداث يوم القيامة، dhuma hayaata addunyaa kanaaf aakhiraan dhufte, addunyaan dhumte, aakhiraan dhufte, maaltu nu beeksisa? Maal amanuu qabna? النفخ في الصور، xurumbaa keessatti afuuffiin godhamuudha. Xurumba wanni jedhamu kun waan beekamaadha nama keessatti. Akka seerluga Afaan Oromootitti meeshaa sagalee abbicha irraa kaasee osoo sagalee guddiftuu zamanaa kanallee hin taane sagaleessu yookaan ammoo ka dabaltii waan abbaan dubbate irratti dabalee ergama dabarsu, waan akkasiisaniin xurumbaa jedhaniin. Amma ammoo xurumbaan kun kan du fakkaatu hin ta'in, wanta guddaa malaa'ikaa Rabbi itti wakkalee, akka gaafa gartanii Rasuulli Rabbi ergamaniiti gara samaawaataa ol laalee maayikiroo sakandiidhaaf yoom ajanyi na kennamee afuufee dachiin tun diiggamti waan jedhu kan eeggatu tahuu isaati. Walumaa galatti البعث التي يقوم الناس فيها، xurumbaan kun si'a meeqa afuufama? Xurumbaan bacdiin ulamaa si'a sadii jedhanii, gariin ulamaa si'a lama jedhan. Inni jalqabaa نفخة الصعق، ta gaafa namni guutuun addunyaa kana jiru dhumuuti dhaga'ee isii tana. Addunyaa kanarratti uduma namni waa shaagalatu ka daldalu jedhan Rasuulli Rabbi riwaayaa Bukaariitti, wayaa isaa afee uduu inni namicha bituu wayaa kennee mallaqa fudhatu jiru, ka nyaatu uduu nyaata fuudhee afaan kaawwatu jiru, ka waajjira isaa jiru uduu hujii isaa geeggessu qiyaamaan itti dhaabatti jedhan. Awwalli nama xurumbaa san dhaga'uu jedhan Nabi Muhammad. يجب علينا أن نؤمن به، itti amanuun dirqama. Namicha wayiittu gaalaaf naanniga yookaa bakka bishaan dhugaatii ka tolchu dhagayee sagalee ol fuudhaa, gurra isaa akkanatti ol qabaa, eegasii booda aalamni guutuun dhagayee ni dhumaa jedhan. Jidduun addunyaatiif jidduun akhiraa xurumbaa kanaan addaan kabaatu tahuu isaati. Inni sadaffaadha, inni lammaffaadha kaka'aa jechooti. Warri gariin sadii, afuuffiin kun sadii warri jedhan, kun ka gaggabsuuti, kun ka dhumiinsaati, kun ka kaafamaati jedhan. Hedduun jumhuuraa lamumaa, dhumiinsaaf gaggabni tokkuma, kakaafamaa saniin lammaffaan isumaa jedhan. النفخة الصعق المؤدية بالانتهاء الدنيا، ثم النفخة البعث التي يقوم بها الناس فيها للحساب والجزاء. Eega lammaffaan afuufamee namni hundinuu qullaa ka'ee Rabbiin afoo dhaabataa, galata argata waan addunyaa tanatti dabarsee, hisaabatu isarra godhamaa gartanii duuba waan dalage argataa. فبعد ذلك يدخل الجنة أو النار، yookaahu jannata seenaa yookaa ibidda seenaa. Warra ibidda irraa nagaa bahu Rabbi nu haa taasisu. Walumaa galatti kana aqiidaa Islaamaa keessatti hubatamuu danda'uu qabaa. Aqiidaan Islaamaa wanni kun hin jira jettee namni Rabbitti amane beekuu qaba. وما اسم الملك الذي ينفخ فيه؟ Maqaan malaa'ikaa ka gaafas xurumbaa afuufu maal, eenyu jechoollee beekuu danda'uu qabna. وما وقت النفخ؟ Yeroon afuufamu yeroo kamii? وكيفية النفخ؟ Akkaataan itti afuufamu akkamii? وكم عدد النفخات؟ Akkuma reef dubbanne, afuuffaan hedduu moo meeqa waan jedhu kana irraa dubbannaa jira. النفخ معروف ومعلوم، وهو نفخ الريح والهواء. Afuuffi wanni jedhamu bubbee sagaleessitu yookaan ammoo hafuura hedduu deemu, akkuma reef jenne, من الفم أو غيره، afaan namaa irraa waan bahu yookaan wanta biraa irraa ka bahu, daddafeeti waan qaraa irra sagalee dabaleeti. قال ابن الفور: النفخ في الصور كالنفخ في البوق. Xurumbaa keessatti afuufuun akkuma gartanii xurumbaa amma zaataan argamuu kana waan fakkaatu jedha. والصور قرن ينفخ فيه فيخرج من جوفه صوت. Xurumbaa keessa isaatti afuuffaa godhamu, eega afuufame sagaleetu keessaa baya. عظيم يميل العباد إليه, cufti nama addunyaa jiru sagalee san ka dhaga'u jedha. Rabbi qiyaamaa nurratti hin dhaabini. Cufti nama addunyaa tana jiru itti daba jedha. لأنه كالداعي إلى نفسه, xurumbichi kun akka waan gara ofii waamaaruutitti, namni hunduu na waamaaraa jedhe, akka namni yoo nama tokko nama keessa ebalu jedhe akkasitti itti daba jedhe. وجاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ما الصور؟ قال: قرن ينفخ فيه. رواه الترمذي وحسنه الألباني. Qarnii kana gaafate. Xurumba jechuun kun maali jedhee Arabtichi namni baadiyyaa taa'u Rasuula Rabbii gaafate. Xurumba jechuun kun maali jennaan, xurumbaan waan keessatti afuuffiin godhamuu jedhanii Rasuulli Rabbii deebii kennaniif, waan shari'aan arragaaggatamee lafa taa'e. وقال ابن مسعود رضي الله عنه: ثم يقوم ملك الصور ابن من السماء والأرض فينفخ فيه، والصور قرن، فلا يبقى لله خلق من السماوات ولا في الأرض إلا مات إلا من شاء الله جل وعلا. Wayta xurumbaan sun afuufamee jedhe Ibnu Masuud, wanni dachiif samaawaata keessa jiru guutuun ni dhageetti, ni dhumti, nama Rabbi fedhe malee. Namni Rabbi fedhe sun hamalatul arshii fi malaa'ikaa heddu je'anii, walaakinnahu boodarra isaan illee hin dhuman. Akkuma san gartanii, xurumbichi kun ardha jira moo hin jiru? الصور موجود اليوم؟ فلا, hin jira. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, jiraatuu isaa Rasuulli ibsanii: كيف أنعم وقد انتقم صاحب القرن القرن. Akkamitti namni qanani'a, akkamitti das nama jedha jedhan Rasuulli gaafa tokko عليه الصلاة والسلام. Akkamitti uf amanee ta'a haala namtichi xurumbaa afuufu, malaa'ikichi xurumbaa isaa afaanitti ol fudhateen jedhan سبحانه وتعالى. Akkasuma وجنى جبهه, adda isaa akkanatti dabsee, وأصغى سمعه, mallaa isaa dhageettii isaa ol kaasee, ينتظر أن يؤمر, eeggata, yoom ajajama, yoom afuufinaan jedhan jedhee, أن ينفخ فينفخ, ajajamee yoom afuufee addunyaan tun dhumti jechuu eeggatutti qophaa'ee haala jiruun, akkamitti addunyaan tun qananiin isitti tola jedhan Rasuulli Rabbi. قال المسلمون: فكيف نقول يا رسول الله؟ Mee tolee, dubbiin akkana jette, yaa Rasuula Rabbi, akkamumatti qananiina, maaluma jechoo qabnaa jedhanii Rasuula Rabbi gaafatan عليه الصلاة والسلام. فقال: قولوا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. رواه الترمذي وحسنه الألباني. Duuba gayaan keenna Rabbi, yaa Rabbi, gaafa asii kaanee bu'aa bayii heddu keessa seenne sanillee waa tole namni sitti irkate jedhaa kana jedhaa jedhan: حسبنا الله ونعم الوكيل. Nullee warra Rabbitti irkatu Rabbi nu haa taasisu. Akkasuma waa'ee xurumbaa kanarraa Qaadii Ciyaad ulamaa'a: معناه كيف يطيب عيش أحد, akkamitti jireenyi nama tokkoo tola jecho jedhe. كيف أنعم kana fassare, haala namtichi xurumbaa afuufu ija isaa gara Rahmaanii ol fuudheen. إن طرف صاحب الصور منذ وكل به مسعدة ينظر نحو العرش, ijji isaa ol korteerti jedhe, gartanii gara jihaa Rabbii kanatti ol laalti, akka gaafa itti kennamee irraa, akka gaafa Rasuulli ergamee inuu gartanii duuba itti jabaate, aakhirri zamanaa dhufee mee ilmi namaa maa kana laalee uf hin jijjiirree jedhe. كأن عينيه كوكبان, akka waan ijji isaa lamaan akka urjiititti ifti jedhe, urjii adda baatee iftu fakkaatti jedhe. هذا الحديث صحيح على شرط مسلم رحمه الله. حديث lamaan kun gartanii duuba maqaan malaa'ikichaa kanaatii fi akkaataa xurumbaan kun itti taa'eerullee nu ibse. بأن اسمه إسرافيل. قال القرطبي رحمه الله: قال علماؤنا. والأمم كلهم على أن الذي ينفخ في الصور هو ملك يسمى إسرافيل عليه السلام. أيها المسلمون، وقد أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رب اللي نوهمه رسول اللي نوهما، لا يكون إلا في يوم من الأيام. طرمبان إن أفوفما ولي قال له إن أفوفما أمني قيا كاملاتا قيا إني أفوفم، فإنه ينفخ في يوم الجمعة، ولكن أي جمعة لا يعلمه إلا الله. قيا كمي جمعة كمي ربي ملي نمني توكو بيكو هندندو. وأخبرنا رسولنا صلى الله عليه وسلم بوقت النفك من يوم الجمعة، وهو من طلوع الفجر إلى طلوع الشمس. قيا جمعة بيعدو الراكاسة حاجة قرتني سينس أدو تتي تا وقتي كان هم بيكمني. فإذا طلعت الشمس يوم الجمعة كعادتها من المشرق أمن الناس من قيام الساعة إلى الجمعة. أكجاف رسول الله حديث كان نوهما نيرا عدد أدون جمعة قدين ألباتون يوم ترمبان أفوف مجنة سودانا يا صحابة يو أدون قسين تقف أمنك إدام اتسين نجان. كيف نان نتلمه وبنون كنو كيف سجرا dadhabbii akkanaa qabna ufirratti herreegaarra haa of laallu. ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة، قيا جمعة كيس ملك يامان دابت كما رواه إمام مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم من أفضل أيامكم يوم الجمعة، قيا جمعة قيا بريدا جاء الرسول ربي قيا كبجمع دجان قيا قرتني إسا كيس درجة قد قبدن جان. فيه خلق آدم، إسا كيس أبان كيسان آدم أوما بجدن. وفيه قبض، إسا كيس دوئل جان. يا ربي دعاتين جمعة تاسس من قدوني تين دريو جتو نمني قرينين أشا هدو علامة حسن ختامة إمام ألبانين واكن أسد برس رحمة الله عليه، واكن أسد برس عفوا واكن أسد كان كيسا موت ليل يوم الجمعة أو ليل الجمعة. ربنا هاتلشو حديث ولما قالت حديث مسلمي كان كيست قيامان ليس كيست أبت جدا مرت. وفيه قبض أبوكم آدم، وفيه النفق، وفيه الصعق، فأكثروا علي من الصلاة فيه. ما رفل لمال ري دم هغنغو نرت صلوات باي إسا جاء النبي ربي. هل كان جمعة كان هل كان قدام خميس ندومي غير جمعة تتبريسي فتن كان صلوات نرت باي إسا نجايا نرت رحمة نرت بوسا غنما يو بريسان قيامان لتاتك قلبي نجاياتي ولتبانا جاء نبي ربي عليه الصلاة والسلام. فإن صلاتكم معروضة علي. فقالوا يا رسول الله وكيف تعرض عليك صلاتنا وقد أرمت، يعني وقد بنيت؟ قال إن الله عز وجل حرم على الأرض أجساد الأنبياء لا تأكلها. رواه إمام أحمد وحسنه وصححه ابن خزيمة وحسنه الألباني رحمة الله عليهم أجمعين. أكسما قرتني akkamitti nagaya sirratti buufnaa nageenni kiyya keessan na bira dhufa akkamitti jetta qaamni kee dhumeera gadaa dheeraa turte qabrii keessa jennaan ummata anbiyaa rabbi qaama isaanii biyyee irratti haraama godhee jira jedhan nabiyyiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Walumaa galatti khayru yawmin xala'at fiihi shamsu yawmul jum'a, guyyaan jum'aa guyyaa guddaadha, guyyaa gartanii khayriif sharriin gugurdaan illee isa keessa raawwatamu jechuudha. Xurumbaan isa keessatti afuufama. Walumaa galatti obboleeyyuu kiyya ilmi namaa dadhabbii guddaa qabaatuu isaa guyyaan jum'aa kun yoo gaye uumamni guutuun hin bootti jedhan. Hatta al-arda was-samaa, haga samaawaataaf dachi illee hin rifatti jedhan. Insii fi jinni malee ummata goggoyduu san malee. Subhaanallah, yaa rabbi mee goynana kana nu keessaa baas. إلا الإنس والجن استثناهم الله من كل دابة لأن غالبهم غافلون عن ذلك اليوم. أمة إنس جني كان ربي كيساف ويجان وان دقو باي التوف إسين اللي مرامتي قريب وان دقو قد التوف أبو ورا وادم قسن كيس ربنا هاولتو كوان هندو نرفتا أدون جمعة يون ألتو. Wa amma adadu nafhaat, akkuma jenne afuuffaan meeqa waan jedhu san akkuma irraa dubbanne dabarsin. وذهب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى إلى أنها ثلاث jechutti dabe Ibnu Taymiyyaan رحمة الله عليه. Walumaa galatti wanni guddaan waan dubbanne kanarratti isinii gumaachuu, obbolayyuu kiyya, adanni tokkoo ta'uu lamaa ta'u waan itti deemaa jiru fuuldura keenya jira. Ahwaalli qiyaamaa baay'eedha. Ibtida'ani isaa du'arraa ka'aa, du'aan gartanii duniyaa tanarraa gaafa godaanuuf kaan, akkuma hadiisa baraa'ii keessatti jiru, maaltu nu eeggata? Bixaaqaa wayii qabannee galuu danda'uu qabna, mattaa'uqaa wayii qabannee galuu danda'uu qabna. Namni bira deemaa jirru nama keessa keenna argu, nama gartanii onnee teenna uume, faftora biraa dubbisuuf hin cinqamu Rabbiin keenya. Namni tokko meeshaa wayii biyya takka irraa yoo inni dhufe, meeshaa kana faaftora isaa laalan, ciminaaf hanqinna isaa. Faaftorri keenna Rabbi bira jira. Warri Rabbitti amane faaftorri isaa Qur'aana Rabbiitiif hadiisa Rasuula Rabbiiti عليه الصلاة والسلام. Yoo Qur'aanaaf hadiisni dhimma aakhiraa kanarratti nun jajjabeessine, inni biraa kanu itti amannee irraa jabaannee qu'annee, seenaan yookaan ammoo taarika biyya Eeshiyaa, taarika biyya Ameerikaa, taarika biyya Afrikaatiin hin jabaannu yoo Qur'aanaaf hadiisa qabannee isa keessaa qu'annee aakhiraa keennan asaaddasin ta'e. أيها الآباء، abboota kiyya, obbolayyuu kiyya, namni amma ergaan kun kallattiin si bira gayaa jiru, namni ergaan kun alkallattiin illee yeroo boodallee si bira gayuu deemu, وصيتي إليكم، cufti keennaa ufaa asaaddasnu. Rabbi عليه الصلاة والسلام أكثروا ذكر هاذم اللذات أي قاطع الشهوات. Gorsa isii isinii taati, du'a yaadatuu baay'isa. Rubbamaa qabrii bira dhaqaatii ziyaara. فإنها تذكر الآخرة، آخرة nama yaadachiifti. Jabaan achi keessatti dabree jiru nama si caalu ta'uu danda'a. Malikatu achitti awwaalamee jira, ulamaa awwaallee jira. Cibraa guddaa. Ali ibn Abi Xaalib qabrii keessa deemee, "Yaa warra qabrii, akkamitti jirtan? Nageenyi Rabbii isinirra haa jiraatu. Beerri keessan dhaalame, qabeenyi keessan dhaalame, adduniyaan gartanii kalee isin qabdu manaa mataate, qabeenyi keessaniif isinillee manaa mataatan, namni isin dagate badaa uduu jiru mo'o manaama keessa arge isiniin jedhe, isin akkamitti jirtan? Nullee isinit dhaqqabu jirra," jedhee akkanatti yaadata jedhan. Ummata gugurdatu nu afoo dabre. Yaa nama har'a Qur'aanni warra ufiiti nuun jedhe, yaa nama har'a masjiinni warra ufiiti nuun jedhe, yaa nama har'a ulamaa uf keessaa qabnu, yaa nama har'a gartanii xullaaba uf keessaa qabnu, yaa nama har'a diinaa fi diinagdeenillee sochii wayii, beezii wayii qabnu, haa cimnu jechoo barbaadeeti. Ka kitaabban kaa'u kana hunda bira Rabbi nu haa dabarsu. وأكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على نبينا محمد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Keebor Multimedia Production.